Nan goone kitaaba qabadheen kakadhee fiira yaasini. Walaa gosti gosarraa nan baas, biyyarraa nan baasne, walaa gosti nan gargaarree, walaa obboleeyyan kiyya laa obsee ka kaanus obsee ka yaasiniis obsee ka bultiitis obsee ka jaalalatiyyaatis obsee ka waa hundaa obseetiin eegaan obsa fixadhe booda saniifuu haala kiyya keessa ibsuun fedhu ka'ee deeme. Haalli ani itti deeme haala jaarsa barbaadata Kaayiroo dheexee ilmaan keedhiistee akkamitti deemtaa, namni aara xiqqaa tokko jee akkamitti ilmaan fiidhiisee deema, wayituma kaanus garma jabaattaa, wayituma kaanus takkanaatii, wayituma kaanus takkanaatii duraas ijaara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warrallee fuula keessan taa'ee numaan dubbadha. Numaan dubbadha, numaan dubbadha. Hin rafne guyyaa lameen kana rafutti hin jiru innaa koomentiin teessan na gammachiisu keessa. Oromoon akkamiin beektaa malli qaban asumatti yeroo si jaalatan samii gubbaa sakaa, yeroo si jibban immoo qooda keessan achi garagalanii ilaalanii lafa baxxaqsi godhan. Kaleen tolchuun maal nu hojjechuu turte, maal nu dalaguu turte, kalee jaalachuu turre, har'a jibbuun tayyatuun hin qaanfannu jechuun beektanii isin qooyaa'ee wallaahi qaanii sheem nu hundasaa akkasii. Koomentii hedduu jira gaa, koomentii hedduu jira. Wooma lama waa sadii takka ilaan qaba afurii takkaan dubbachuu dhufe. Koomentii fi komii ka fidee viidiyoo yaasin. Dheengadda gaddiisa keessatti abbaan kaanus kabajamaa fi jaalatamaanii bakka guddoon qabaa fi namni kun kaanusii fi nahlaadha. Okay. Wanni dubbachuu fedhe irraa. An jireenya kana keessatti yoo nifin akka yaasinitti haasoo fedhes haasoo numaan beeka, garuu wannatti ulfaatan beeku wallaahi alaaziim. Yaasin Najjaash, wallaahi alaaziim hedduun si kabaja, hedduun si ulfeessa. Abbaa kaanus ilmaan babbareedaa qaqqashtii qushushummee sanii sirraa dhalee bakka guddoo jireenya kiyya keessa qabda, kabajaa guddoo jireenya kiyya keessa qabda. Garuu viidiyoo inni mara keessatti ati marta keessa nama hedduutu viidiyoo san mureetis galla lakkisee, koomentiidhaanis yeroo nan viidiyoo gadhiisu dhufee yaada dhadheeraa na jala kannatee koomentii isaanii sanillee irraa haasa'uun fedhu, shoot godheellee irraa haasa'uun fedhu. Maaliif jennaan barbaachisaa waan takka hedduu ol fuutee ilaaluuni. Ani aaraan viidiyoo takka kalee mareen ture gadi lakkisne, garuu eegumaan mareen edit godhee gad lakkisee YouTube gubbatti qulfii jala turte. Ammaasii xiqqishoo hirribna qabee hedduutti hanga viidiyoo irra gabbuu jee rafee ka'ee, yeroo raftee kaate yaadi jijjiirte. Eegumaan rafee ka'ee nama bismillah shitaan rajiim haasawaa maallee haasawaa inni normal viidiyoon, garuu sanumaa naaf hin taane, tasgabbaa'ee haasawuun qaba jee dhufe. Saniifuu waa takka waa lama kaniin jechuu fedhu jira. Takkaffaan kan irraa eegalu gaa, ani gaafaan dura biyya kana dhufu viidiyoo mareen ture. Gaafii na gaafadhaa jeen viidiyoon bo'u keessatti viidiyoo san nama 100,000 wayii ilaale, namoonni beeka. Viidiyoo san keessatti ani wanni niin naafi kaanusii fi yaasinii fi nahlaan osoo rafu jiraniitiin ganama subii ka'ee manarraa bahee deemeen jee, yaasin qubana hin qabuun jee. Maaliif jennaan yaasin yeroo hedduu na komata, bakka ati deemte kanaan dhaquu hin danda'u, karaa dheeraa deemte kanaan jaartitii akkamittiin karaa dheeraa kana ergaa, namni hedduun ati jaartii masiritti ergattee ilmaan guddifachuu jirtaa naan jaanii, karaa dheeraa deemte kana ajnabiidha, jaartii tiyya akkamittiin karaa dheeraa kana si dhiisaa waan naan je'eefiin bakka kana irraa cufuudhaaf ilmi namaa takka jaartii biyyatti ergite, takka jaartii isaa hayyama isaatiin biyyarraa baate akkam bee akkanii fi adda baafataniifiin sirritti adda baasee yaasin qubana hin qabu anaa deemu ilaa irraa. Wallaahi alcaziim yaasin qubana hin qabu deemsa kiyyaan, yaasin deeminsa kiyya manarraa bahinsa kiyya qubana hin qabu jeetiin sirritti adda baasee boo'ee hime jechuuf viidiyoo san keessatti. Maaliif jennaan bakki kun akka cufamtuuf, bakki yaasinii jaartii ergatee takka haadha manaa ergatee daleessifachuuf fi taa'ee rahaa godhu jira, takka ilmaan guddifachuu jira naan ja'anii inni naan jeesan waan namni niis jedhu waan niis fakkaataati, wanni kuni san cufuudhaaf yaasin na quba hin qabu jee jira. Kun takkaadha. Bakka ani akkas jeesan irratti yaasin arraan tana dhufee viidiyoo isaa keessatti umma kaanus aarteeti naafisii wallollee kaatee kuttee jechuun qabu. Silaa akka nama takkatti akka mataa kiyyatti gaan hin beeku, ilaalcha fedha abbaan fedhe qabaachuudha qaba. Viidiyoo kana wanni na barsiise viidiyoo san jalaa dhufee nama hedduun na komatee, xiqqishuma aarteeti umma kaanus ijoollee dhiistee kaatee deemtee, miira xiqqaa takka keessa galtee akkamii kaatee deemtee, jaarsa barbaadde takka yeroo dheexee ilmaan kee dhiistee akkamitti deemtaa. Namni aara xiqqaa tokko jee akkamitti ilmaan fiidisee deema? Wayitu makaanus garma jabaattaa, wayitu makaanus takkanaatii, wayita kan makaanus takkanaatii. Duraan si jaalannu ture, ammas jibbinee jira. Duraan nama sammuu qabu si seeni, amma immoo zeeroodha sammuun teetii. Hedduu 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 commentiin hedduudha. Kan hunda maaltu fidee jettee asiin geessanii abbaan kaanus jechuudha. Maaliif jettee asiin jiruuni? Garuu inni silaa jecha kana jechuun qabu ture ol bahee. Maaliif jennaan, anuu himeetiin jira akka inni biyyarraa nan baasin, akka inni nan gaggeessin. Takkaffanaaf inni miidiyaa irra kan waliin godhanne, miidiyaa irra waliin lolle takka, miidiyaa irrattis walitti sinaarre, miidiyaa irrattis waliin cafeenne, miidiyaa irrattis wal waliin baasne, takka wal komanneen beeknu. Ammallee konkomii miti. Hordoftoonni waan na komataniif hordoftoota deebisuu jira malee Yaasin komachuutu hin jiru. Yaasin dhimma mataa isaati itti yaadeeti, viidiyoo san maree itti yaadeeti aartee deemtee jee. Garuu ilmi namaa tokko wanni isin beekuu qabdan, addunyaa kanarratti haqa jaarsaa fi jaartii Rabbii haaliqa tokkochaa beeka. Arra viidiyoo kana inni maru jiruuf nama commentii badduu naa kanne saniif osoo hin taane, warra commentii jabduu naa kanne, warra commentii na jajjabeessu naa kanne, warra ilaan qaaraa na cina dhaabbachuu jiru hedduu jira. Isaaniif jecha malee, jaalalaan isaaniif qabuu fi kabajaan isaaniif qabu jechaan viidiyoo kana mare. Isaanis ilaalcha uummanni commentii fokkottuu barreesse san fudhatan narraa hin fudhatinii, dubbii tana addaan baasaa fi yaada jiru malee, walaa Yaasiin komachuudhaaf miti, walaa warra commentii fokkottuu naa kanne komachuudhaaf miti. Inni maaliif namuu hanqa sammuu isaa yaadduu yaada. Bakkaan an akkasitti Ijiptii anaa Yaasin quba hin qabneen deeme jee ibse sanitti, Yaasin arraan tana anaa quba hin qabne deemte, umma kaanus quba hin qabu. Garuu dheexee Rabbi nagayaatti haa ta'u, karoora qabdii, Rabbi nagayaa waliin nu haa deebisu jeetuma kitaabni san cufamuu qaba ture. Inni immoo dhufeeti maal godhe? Waan nan dho'isu jiru, waan nan jireenya kiyya keessatti miidiyaa irratti hedduu namni yeroo miidiyaa irra wal lolu, takka miidiyaa irratti wal komatu jeju dhufee naaf umma kaanus aarreeti xiqqoo aartee kaatee kotte je'ee. An xiqqoo naarree egeen ni himeefu, ani hin himu, keessa babal'isee himu. Garuu xiqqishoo aaruun ilmaan kee biraa kaastee sin ooftu. Wanni laaftuun ilmaan kee biraa kaatee sin ooftu. Maaliif jennaan, ilmaan kana hedduun itti laffa'ee, hedduun kophaa jiyyatti rakkadhee Yaman irraa galchuudhaan, Yaman san keessa amata akka guutuu kaanus kiyyaa rabshaa akkasii qabu, waa hedduu, waa hedduu, waa hedduu, waa hedduu. Waan namni amata 30 ilmaan irra rakkatuun ani amata 5 kana keessatti hedduutti rakkadhe. Yaasinillee ni beeka jee yaada. Jireenya keenya keessa ibsinee miidiyaa irratti haasa'uun barbaachisaa miti, jilmumatti isiniif hagala jee yaada. Jireenya kiyya keessa bultii tiyya keessa seenee takkaa tattaafachuu, bultii tanaaf fiiguu, ol ja'uu, gad ja'uu, akkamitti jiraannaa, akkamitti razzaqamnaa, akkamitti akkana goona, akkamitti akkas goonaa malee takkaa bultii tiyyaaf hamtuu takka yaadee hin beeku. Ilaa irraan tana akkasumatti hin jira. Garuu akka Yaasin jeesanitti lolli xiqqaan kaasee nan oofne. Namni jireenya kiyya na dhiyaatu keessa kiyya ni beeka jee yaada irra guddaa. Wanni xiqqoon takka immoo miira xiqqaa takka keessa galteetu makaanus ilmaan sii dhiistee deemteettanii hedduu comment jiran na komattanii, warri na jaalatu akkanii fi commentii sallaalee yaadan irraan jijjiirreefin ibsuu dhufe. Ani aara xiqqaa aareen deemne, takkarra, lamarra, sadiirra, afurirra, shanirra, jaharra obsa kana ihlaa obsee, ka kaanus obsee, ka Yaasiniis obsee, ka bultiitis obsee, ka jaalalatiyyaatis obsee, ka waa hundaa obseetiin eegaan obsa fixadhe booda saniifuu haala kiyya keessa ibsuun fedhu ka'ee deeme. Haalli ani itti deeme haalaan itti silaa mana kiyyatti illee deemuu danda'u. Gaafaan biyya irraa boba'ee takkaan Adaamaa taa'ee isiniin jeetiin jira. Baatii takkittaa san keessatti silaan fedhii qabaadhee, takka immoo Yaasin fedhii ilmaan kiyya keessa na deebisuu qabaate, godaanan seeneen ilmaan kiyya na deebisuu qaba ture. Waa hedduu jira, waa hedduu jira, dhiisuudha qabna. Maaliif jennaan, namni miidiyaa kanarratti ol bahee waa'ee jireenya fi haasa'uun barbaachisaa miti. Wanni adda isinii baasuu fedhe, isiniif ibsuu fedhe, wanni laaftuun umma kaanus kiyya nahlaa tiyya dhiisee wanni laaftuun ilmaan kiyya biraa na hin oofne, waan jabduun na oofe. Garuu wanni jabduun san haqa kiyyaa fi haqa Yaasiniis, haqa jaarsaa fi jaartitis Rabbii beekaati, Rabbii haaliqa dhiisaa, bas kifaaya. Kanumaan isinii ibsuu fedhan. Akka Yaasin laaffisee xiqqoo walitti aareeti ilmaan dhiistee deemte jeessanitti, an xiqqoo aaree ka'ee hin deemne. An xiqqoo aaruun ilmaan kiyyarraa garaa na murachiiftu. Ana osoo hin ta'in ayyee haadha haadhuma feete yoo xiqqishuma akkana aarteetuma kaatee ilmaan sirraa garaa murattu, wanni isiniif galuu qabu warra sammuun teessan wal daleettu yoo ta'e. Wallaahi laadii. An xiqqishoo aaree kaanusii fi nahlaa kiyya gannaqeef duubatti garaa jabaadhee hin deemu. Waa hedduu jira jireenya kiyya keessa, mustaqbala jijjiiruudhaaf hin deeme. Takkaffaa irratti jireenya kiyya keessa duuba kiyya waa hedduu jira waan isin beektan. Koflaa fi tapha miidiyaa irratti agartan kana abadan jireenya keessan keessa dhugaa hin seenaa. Abbaan bultii abbaa fedhee keessa mashaakilaa jira, garuu gaarii agarsiisna malee tola keenya. Miidiyaa irra agarsiisna malee hammeenya keenya miidiyaa irratti hin agarsiisnu, si galee? Hammeenya keenya miidiyaa miti, keessaafuu anfaan wallahi ollaan kiyyaa gobbee hammeenya kiyya nan arkuan. Maaliif jennaan, waa hunda sabbareetiin jiraadha, obseetiin dabarsa, obseetiin jiraadha. Si akka isin naan jette miidiyaa gubbatti ati sabbartu, ati obsituudha isin naan hin jeeyin. Har'aan tana ani baalagee, ani jaarsaan barbaada kaa yeroo dhufe naan jaa ofitan, garuu ani obsitu anaa if hin jaarraan tana. Ani waa hunda obsaanii keessa bira obsaaniin bultii tana ilaa hanqa guyyaa har'aan tanaa kana keessa jiraachuu jiran. Saniifuu aarri xiqqaan akka Yaasiin jeessanitti an xiqqishoo aarii kaanus fi nahlaa kiyya dhiisee hin deemne. Haqa kiyyaa fi haqa jaarsaa fi jaartii Rabbii Kaaliqaa beekaa, Rabbi irra dhiisaa. Tana akka Yaasiin isin hin jeessanitti hin fudhatinaa. Tanaan addee isinii baasuu dhufe. Kan lammataa, waa'ee gosa irratti, waa'ee gosaa sanfaa mummuranii miidiyaa kana oofu jiranii. Takkaffaa, ani gosa tiyya hedduun kabaja, hedduun jaaladha. Lammaffaa, namni na beektan Yamanittiin guddadhe, Araba keessattiin guddadhe. Gosa kana takkaa hordofee hin beeku, takkaa fardeessee hin beeku. Ilaa arra guyyaa arraa an jiru kanatti an takkaa gosa kiyya jee nama jala deemee hin beeku. Ka gosa fardeessu, ka gosaas beeku hedduudha. Namni gosa fi keessa jiraachuun, gosa kiyya takkaffaan hin jaaladha. Maaliif? Gosa abbaa kiyyaati, gosa tiyya irraa hin saladhadhe. Garuu gosi tiyya bultii tiyya keessa harka hin qabdu. Gosa kiyya halaalan laalaadhaati. Haadhaa fi abbaan kiyya kana dhalee fi obboleeyyan kiyya keessa, obboleeyyan kiyya koo jedhalanii gosa bultii tiyya keessa harka naqachuu hin danda'an. Maaliif jennaan, Yaasinis na beeka jee yaada. An nama namni ol qabee qaqqabuu miti, nama ajaja namaa deemu, nama namaaf ajajamuu miti, nama namaan bultiin isaa diigamtuu miti, nama namaan ilmaan isaa dhiisee deemuu miti. Yaa akhi, wallahi silaa yeroo takka takka silaa walii quudhanii haqa namaa kana, haqa walii silaa beekanii bareeda. Namni bilaashama 7 guutuu wajjin jiraanneeti waliif beekuun bareedaadha. Abbaa kaanus ammallee hedduun kabaja, hedduun jaaladha. Ilmaa kiyyallee akkasuma. Garuu ani gosti tiyya bultii tiyya keessa takkaa seenteen beektu. Yaa akhi, an gosti tiyya takka silaa akkasin na jaalatanii, na jabeessanii, numaa na gargaaranii bareeda ture. Garuu an takkaa waa'ee gosaa keessa harka qabaadhee hin beeku. Takkaa gosti tiyya bultii tiyya keessa seentee hin beektu. Naas hin beekan, nama beekan gargaaranii. An biyya namaa keessatti xiqqeenya kiyya irraan biyya guddadhee, aadaa fi abbaa kiyya biratti hin guddanne. Eessan na beekaniiti gosti tiyya na gargaaran? An gosa tiyya waan taate ni beektanii isin ammaan tan warri miidiyaa amata 7 hordofu jirtan. Amata 6 yoo akkam xiqqaate, warri 7 hordofinis amata 6 hordofu jirtan. Gosa tiyya ni beektanii, gosa takkaa dubbadheen hin beekaa? Takkaa gosa tiyya dubbadhee hin beeku. Gosti tiyya garuu qaalluu warra diinitii hedduudhaan kabaja, hedduudhaan ulfeessa. Gosa gosaati adda baase, gosaati adda baase warri jettan, ani mustariyaan nama gosti ooftuu miti, nama haadhaa fi abbaanis oofuu miti, nama mataa kiyya dalagatu, si eegalee? Namoonni kun na baasaa nan baasuu adda beeku jechuu isinumaa ibsuu fedheeti. Waa'ee gosaatii fi waa'ee kanaatis Yaasinumaa kaaseen irratti ibsa kan nadhe malee hin fedhu. Viidiyoo kana maruudhaaf hedduu bas natti ulfaate. Garuu commentii yeroo bakka hundaa heddummaatti egaa dirqama sirratti ta'a ibsuun namaaf. Saniifuu aangosti xiyyeeta biyya kana dhufee juuza takka qabattee dhuftee hulaa dhadhooytee, baga Rabbi nagayaan si fideettee na laaltee ilaa hanqaarra guyyaa irraa kanatti, wallahi laadiim, wallahi laadiim, Rabbiin kaalina harkaa hin jirtu. Yaasiniif yeroo hedduu ibseefitiin jiraan, gosti xiyya nan goone, kitaaba qabadheen kakadhee fiira Yaasiniif. Walaa gosti gosarraa nan baas, biyyarraa nan baasne, walaa gosti nan gargaarree, walaa obboleeyyan kiyya haa wajji dhalanneewu yoo qabaatan silaa na gargaaran ture. Karaa kanatti rakkoo hedduun irra gahee, maallaqa liqeeffataniiti, tamaam, liqii fuudhanii itti gargaaranii na erganii biyya kana Rabbi nagaan na fide. Karaa maallaqni na hanqatee hattuun na qabdee jechuudha. Waa hedduu jira jireenya kee keessa wanni dabarse. An gosti waa'ee gosaa warri haasoftan, waa'ee gosaa cufaa namuu gosa abbaa fedheef gosti ifii nama hunda bira kabaja qabdi. Gosa tiyyaniin kabajaniin ulfeessa, garuu gosti tiyya bultii keessa harka hin qabdu. Walaa na oofuu hin dandeessu, walaa waan takka. Siigalee ka post na godhe baga post na godhe. Umma kaanusi intala Oromoo takka kabajaan qaban, na jaalatan, jaallaaf post na godhan malee waan biraatiif post na hin goone. Kanaan isin ibsuu fedhe, kitaaba kana cufamuu qaba. Maaliif jennaan, namni gosti namaa kabaja qabdi, tuqamuus hin qabdu. Warra waa'ee gosaa oofuus ani hin beeku. Waa'ee gosaa oofuu nama waa'een gosaa sanutti fardiitu waa'ee gosarraa haasawa. Gosa tiyyaniin kabajaniin jaaladhaan, intala Oromooti umma kaanus jettanii na jaalattan malee intala qaalluuti warra diiniiti jettanii nan jaalanne. Duraan umma kaanusi na beektan malee intala qaalluuti nan beektanii. Saniifuu waa'ee gosaa asumarra dhaabaa sun billaa isinii kakadheen jira. Yaasiin garuu kakachaa ooluufis sogguu 99n kakadhee fi walaa gosa tiyyan beeku jee kitaaba Quraana Rabbii akka qabadhee Yaasiniif kakadheeraani. Saniifuu waa'een gosaa bultii namaa keessa, bultii keessa abbaan fedhe yoo ati jaalatte si baasuu hin danda'u. Ammallee bultii keessa hin baane, keessaan jiraani. Yaasinii fi ilmaan kiyyallee qophaan qabaa, fayyoo waliin qabna. Jazaan namaa sila haasawame, Yaasin irra badala kana haasawu jazaatii ol bee haasawuu qaba ture. Yookiin gaafni inni haasawu nama dhufa jee yaada. Kan lammataa, footoo takkaan post godhee jira. Uffata asirra gartan kanaaf irraa qaba. Kofoo uffattee, shamizillee kan nama ofirraa qabu kana kofoo uffattee jettan. An kofoo takkaffaa isin sodaa osoo hin taane. Yaasiin sodaa osoo hin taane, takkaffaa Rabbii Haaliqa kiyyaa sodaadha, lammaffaan kaa namaatiin irra jira, sadaffaa Umma Kaanuus maqaan tokkichi kun naaf hin gawan. Maqaa kana osoo hin qabu akkamittiin qofa uffadha? Huccuu kana wanni inni uffadhee fustaana nama qabu, fustaana nama qabu gubbaan jaakketa shamiza kana uffadheef, shamizni kun gaddeera ilaa hanqaa xiqqisho malee jilba sigaa akka duubni kiyya akkana gad cufamu jeetiin, fustaanni waan na qabuuf jecha shamiza kana gubbarraan uffadhe, shamiza bal'aa kana akkanii fi duubni kiyya na gad cufamu jee. Garuu Rabbii isinirra olii fideetii miila akkana godheetiin ka'ee post godhee qofa qofa jettanii, yaa obboleeyyan kiyyaan Rabbiin sodaadha. Rabbii caalaa ammaasii ni kaan namaan irra jira, osoo ni kaan namaan irra jiru akkamitti qofa uffadha? Kan dabalataa ammaas makaanus kan sadaffaa kabajaa gurguddoon isinii qaba, isin baraan qofa uffadhe jennaan isin tuffadhe jechuudha. Saniifuu Rabbi nama waa hunda laaftu laalu nu waa godhu. Jireenya addunyaa tun yoo comment teessaniif waa hunda keessan laalan hedduu ulfaatti. Garuu jarjartanii waan barreessinaa, jarjartanii waan namaan kanninaa. Keessaafuu bakka jaarsaa jaartii kanarratti haqa jaarsaa fi jaartii kan beeku Rabbumaa ja'aati. Rabbi radhiisa akkasitti irra galata qabdan na fakkaattanii. Ani wanniin viidiyoo kana mareef ammaasii warra na jaalatuuf jecha malee, warra comment na komachuu danda'an mirga qabdan, ammallee dabalaan na komaddaadha. Laaftuun laaftuun haala ilmaan ganneessitee biraan deemtu wanni isin beekuu qabdan. Kan dabalataa gosti bultitii keessa hin jirtu, laaftuunis ilmaan kiyya hin dhiisisne, kofoo isin hin uffadhu. Maaliif jennaan, kofoo uffadhe illee hin beeku kabajaa teessaniif. Lammadaa Umma Kaanuus kan hunda caalaa Rabbii Haaliqa kiyyaan sodaadha. Akkasiin isin jawaan isin jawaan qabu. Viidiyoo kana wanni malee warra na komate sana osoo hin tahin, baga na komattan, isini warri na kabaju akka ilaalchaan an qabu baru jeeti malee, warri na komattan mazaaja kun na komachaa oolaa, duraanuu hin jaalattan ittiin isin beeka, warri waan xiqqoo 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 akkanaa kana jee dhufee nama komatu. Hanga viidiyoo biraa jijjiirutti deemnu. Bye bye.